New Live Album obboleettiin keenya faarfattuun Zarituu Kabbadee yeroo darbe mucaan isheen jaallattu du'aan kan of biraa dhabde amma immoo hafuura qulqulluun ishee jajjabeessee galateeffachuuf albeema faarfannaa haaraa mata dureen isaa Matsinaanaat jedhu qabattee dhufuutti jirti. Egaan akkuma beekamu obboleettiin keenya Zarituu Kabbadee mucaa isheen baay'ee jaallattu dhukkubsachuudhaan haala hin beekamneen yeroo darbe jalaa du'uun isaa ni beekama. Egaan gadda guddaa sana keessatti Waaqayyo ishee jajjabeessee amma immoo faarfannaa haaraadhaan isayyuu albeema guutummaa laayiviidhaan dhufuutti jirti. Egaa Zarituun kanaan dura biyya lafaaf kan sirbaa turte amma immoo Waaqayyoof sirbuudhaaf yookaan immoo Waaqayyoodhaaf ulfina dhiyeessuudhaaf laayivii albeemii guutuudhaan dhufuutti kan jirtu yommuu ta'u, kun gammachuu guddaadha. Kun wanta baay'ee nama gammachiisudha. Silas biyya lafaaf hin sirbamu, kan sirbamuuf sirba qulqullaa'aan kan maluuf Waaqayyo isa jiraataadhaafi. Kanaaf dhuguma hafuurri qulqulluun waan namni itti jabaachuu hin dandeenye keessatti jajjabeessaadha. Nama jajjabeessa, nama tumsa. Isaaf galatatu mala. Obboleettiin keenya baga nagaan dhufte ittiin jenna. Baga nagaadhaan Waaqayyo si gargaaree gadda sana keessatti si jajjabeessee haala hin mijanne keessatti si wajjin ta'ee amma immoo faarfannaa galataatiin baga deebitee dhufte baga Waaqayyo gadda sana keessa si dabarse ittiin jenna. Egaan hordoftoota Gonfoo Miidiyaa namni kamiyyuu faarfannaa ishee kana sheer gochuudhaan waliif hundumti keenya wal haa qaqqabsiisnuun dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Gonfoo Miidiyaanis miidiyaa keessan kan wanta garaagaraa isin biraan ga'u waan isin irraa barattan kan isin biraan ga'u waan ta'eef waliif qoodaan dhaamsa keenya nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Faarfattuu Zarituu Kabbadeetiin immoo baga nagaan dhufte ittiin jedhaa jajjabeessaan dhaamsa keenyaa. Shaaloom nagaan gooftaa keenya isiniif haa baay'atu.